Ilame. Oh no, no, Paji Fare Rosa di Goname. Dire Masarati Kabajan Duame. Bena on the Kesan. Afera Moti Jakalurantari. Lame, Ilame, Ilame. Be a ti bunati maratolge nala nala silbaga nela chama jana. Lame, Ilame, Ilame. Be a ti. Akam jirtu daawwattoota keenya ani maqaan koo cimdii guutuu raggaasaan jedhama hojjetaan soomaa ganda sabbaaqaa waallaati amma nuti kan argamnu godinni jimmaa aanaa shabee sumboo ganda sabbaaqaa waallaa guyyaarraa kana akkaataa itti fayyadaminsa xaa'oo maasii abbaa tamaama abbaa simal keessatti isin agarsiisuudhaaf deemaa jirra nu hordofa. Akam jirtu batama nagaa daasin fayyaada jirtu sin nagaa jirtu sin nagaa nama kana dura qabannee jiru sana isarratti natti agarsiiftu dheen dhufe asirraani jarribaa nagaa abbaa gojjan kun boqqolloo dhaabaa jiran fakkaata dhayinee ilaalla cimdi kottu tolee dhayinee ilaalla ilaame ilaame. Oh no, no, Paji Fare Rosa di Goname. Dire Masarati Kabajan Duame. Bena on the Kesan. Afera Moti Jakalurantari. Lame, Ilame, Ilame. Be a ti bunati maratolge nala nala silbaga. Ashama Banaga. Ashama, Ashama, Bako. Rabbisina Gargar. Amin, Amin, Gargar, Sarabina, Bina, eh. Obbo abbaa tamaam. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalaam. Eessa nu barsan kana jimdii dha wajjiniin? Akkam jirtu? Daawwannaa minaanii garagarii kana dhayinee. Minaanii naallee irfaa jirra. Kunoo minaan bara olaanaa. Nuummoo boqqoloo dhaabbataarra kunoo. Hojjetan malee waan jiru jennee ijoollee fi gadi yaafannee. Yeroon hin jajjabaataa deema maatii maatachootanii yoo hojjetan malee argamaan jiru. Yeroo kana mootummaan xaa'oo nuu kennaara nu deeggaraara. Nuummoo humna manaa qabnu daguunee baafne hojjennee misoomuu nu barbaachisa. Attam egaa dabalaa kana gisee dhaabdanu hiitaara tokko fudhattanii. Hiitaara tokko fuddaa. Hiitaara tokkotti immoo. Yuuriyaan meeqa dhaabbiin meeqa. Amma gaa dhaabbiidha gaafa maasii keenya bo'oo baafannee jammadu. Inni sibiisa jiraata gurraacha xaawacha kana gaawwala mee akka inni gurba. Ila xaahoo isiin gurraachi kun gaalaa kunoo. Akkuma masiin isiin jedhe hektaara tokko irratti kiiloogiraama 100 fayyadamna. Kiiloogiraama 100 immoo hennaa lafa keenya maasii keenya qopheessinee deebinee. Sarara baafannee kaanu ishii kana tokko gaa saantima 25 irratti buufnee boqqolloo ija 2 fayyadamnee itti dhaabbannee jennaa jechuudha. Akka ilaame ilaame. Guyyaa kumtaala kan hektaara tokko kumtaala tokko walakkaa itti fayyadamee taniyyii booyi saammoo bareecheen. Eshii abbaa nagaa yuuriyaa kanaan dura fudhadheeraa jettani. Amma immoo akkaataa kamiin yookiin immoo haala kamiin itti fayyadamtu? Akkuma beekamu faayidaan kan keenya isa gurraacha kana dhaabbannee tuma muluun fayyadamaa jirra fayyadamuutti. Gaafa isaa dibira keenya jennee immoo bukkeetti wanta nu tottolchinu jira. Ajoollumatti kennineeti ijoollee naqaniituma itti hirbisanii jennaanii babbaqamee fayyii kan irraafee jennaanii biratti waan akka barbaree kana waan akka xaafii kana bo'oo tokko tokko bukkee qotanii. Olii gadii facaasuu jira. Isa ogeessi nutti immoo biratti immoo kan nu tolchine jira. Sobuun maal godha? Faayidaan kan keenyaa achi keessatti tokko. Faayidaa cimaa qaba. Faayidaa qaba. Huwwan laaltan malee. Faayidaa cimaa qaba. Kottaa amma dhaqeen isin agarsiisa akkaataa isaa akkaataa itti namni akkaataa inni fayyadu. Baroona tolee baatamaam. Faayidaa yuuriyaa inni adiin maal faayidaan isaa immoo muka isaa jabeessaa ija kan kennu. Yuuriyaa adiidha. Kanaafuu firfirfamee ittiin balleessuun qabamu. Amma immoo dhufeen dhaqeen isin agarsiisa kottaa. Eshii abbaa nagaa. Amma waa'ee kan nuti haasaa jirru waa'ee yuuriyaati. Haala inni itti nam akkaataa kamiin akka inni nam yeroo kam akka inni nam
Echut. Guyan, Guyam, Apache, Guya digdamanga, digdamishanit, Aramanke Sabai, Kulkulai. Ibrani Muhammad Saramanke Sake, Guya, Sodomishani Anga for Tamati, Marsalaman Mawante, Akatakanitina Machu. Yuria, the Bokolo Dabu, the Bastani Wambrat in Kotun, Wambrat in Pachasun, the Gongura Kate Kabadati, Isapache Lavarajumo, Demnetra Lachu. At any level again, Akati Fayada Mudabala Dagani Barola, Tolega Bena in Naina. Ilame, ilame, bolo na paji fare rosa di gona me, dire masarati ka bajan duame, bena undikesan, afera moti chakana. Mina yuri anin tinamunge, la ammana genyan. Tani, amma, jilbanu ka kabela rabu kondon, utu maka tani nyuta tani, ese tinamala. Kuno, asila kuno kanat tinamala, kanat tisinsiku, la si kana ti namala garret dal jaletin namula sini fagalu garret namma me ali ma fidi enyu itinai ni agar simna ilame ilame tokko sadafa amma itinam Amode be is half a dirmo if tan itinam gafa guya after Tamishani. Sana itinam, amma mo, guyadi demishan, demishan gay, kuno amala, e setitinam, asititinam malahuno. Ela gabanag, ta, isinanagar siza, ela, alkitanila, itinsiku, itinsiku, ela hamagana harka utmo be in yun tam ne you. Ilala hammanati fagachu qabala hammanati fagachu qaba boqollo yo itti siqe inguba yo era siqemmo inargatu kanafu seera sagu tanila ila kanagu tani irangade 6 cm dhan okin torba gadi fagachu qaba ila ize ittiname ka takatu biyono uffachu qaba amma kanafu wanta in sinagar sisu barbad tasa hammarani itinakun lafafi sintolu minani fi sintolu kanafu isini fi simo kasarad ammo yo seran itinamme akkan manjenne kananamme akkan nay himamajru tinayne minani sakagari arganna laftikenye simo intukamu minankenye sakagari targanna yacha kasara mo madabara biribamne in kasaru yacha kanafu akkanat tojetamu qaba yada batamami irati yadani dabalata sini kennu yerona ka galgala fi ganamada sababini sa guyayote dafe himbaka urke badu dandawante ganamayote mo jidinsa kap dafe kallatu mangara bikila kenya dema bikilan kenya simmo hala garin argata yachu ilame ilame Bolo na paji fare rosa di gona me dire masarati ka bajan duame be na undikesan afera moti chakalu rantare ilame ilame gabata mami oguma baye dan simbira argaden fayedemu bahali bokollon ke zete jaze kun badane titole jene kanu magababa den immo utu kane tallu mane jayne Kane sangam babai ne malta aje chuni singafad. Aiyya banaga, na kisabo malba sanimo bokolun chaba, madabara nismo reke jalagale arga chutin kabu, bokolun mo khasara indega na inni fahidar mo wata kon kabu. Idor manamatin itamachisa tinaga hamachisa tinaga yo akasine ojatan. Aku masa nak argatan. Oh, alu makan apa ya ram naga? Baik dah, aku baru argine. Nesa itu aku jatuh dari nila laga meme. Sekarang nak esin agar sih sakota. Asyama, aku mjer tu. Ani hari mana orang bata mai basi malalima bau linjera ma. Ani kanan jataru. Tahu zuriha nak atarra. Kuni maja cut. Lubar tua tafis. Bahir. Lubar tua ni bati ojatette. Itin fayadamu hingkabdi.
Nu semua kuno bana jatan ne tim fayadam ne jira. Amma semua dubartoni bata jatuf. Hindan da amakun salpada. Uji salpada kun. Gargara chukamna. Ilame, ilame. Bono na paji fare rosa di goname. Dire masarati ka bajan duame. Bena undikesan. Afera moti chakkalurran tarre. Innan sila marsala mafa argata jir ila bukulun sa kanala. Guya nisa, guya afurtami shangahir. Inni sila, sinagarsi sila amdi, toko sadafa. Innan ma mo, lama sadafa tu mo jir. Isa tu mo, isa gurguda kanatinam. Adambatin kamu, na madabara tu tidabada bimade, na kaan aku suma sila adi. Inni sini, netim tan baiye, Badan itu lela, galakalumma tau cefah ya demak esati. Ini dah khatib ini ku malai biji wal cale. Isajalu ni je, ubah cuba berbadan macam tu. Yesi, abanaga, kuni iwanan ini sahaja fikung galakalumma ni sa ini sun tu tikat. Nyata, nyacurat wal cale. Kanafi ini kun nyata dah balata. Aku masyarakat gudun sahaja baladim, nyata dah balat arga cuan kabuf, foye senet nak adim na, sabu bi kanatif. Kalau nak, kalau nak, anis ya lu makan hati bayi dah mah. Berbada galatoma naga anggala. Nagat, nagat. Ilame, ilame. Bono na paji fare rosa di gona me, dire masyarakat ika bajan dua me, be na undikesan, afir ramo di cakalur rantar. Ilame. Ega urdufto ta kenyo. Hala itifayadama NPSC yuria omisha bokolo irati dawa chature kanavakata. Kapti wani joda gatamu hinkamne. Toko NPSC yuria hektara to koftau. Halu makanani lafa hektara to koti NPSC kuntala to kolaka yuria kuntala la mafulaka fayadam tu jechu NPSC guyu mafachasa fayadamne tumuru kamna akkasumas mo yurian yerobokollom fachaye haramame guya digdama anga digdami shani gedut tokko sadafa argachu kaba akkasumas ammas haramame guya soddomi shani anga afurtama gedut lama sadafa argachu kaba katakanan tumuramu kaba kapti sadafan boi yerobau bokollo irra yokin mo bikila kana irra sentimetra kudan khara olitin bau kaba kapti narfafan rifageni sentimetra shani hanga torbat bollo ko pesine battalu masarat tawot nagne buyodan awalle pradarbukam shanafan mo yero tawon tinam galgalaf ganama tau kaba kanaf dawato takenya Halo mama, nubu baca turtanin. Halat tenagin sayuria, fi NPSC ilal tanin. Omishaf omishtum makesan, dacha akadawal tanif abdi gudan senarra kaba, wanar gevat tanif galatoma korabula.